Ganda isin qubattan dhibee Rabbiin fidin, ganda isin qubattan, bakka isin galtan, eega saniitii dhibee hafuuraan deemu kana Rabbi isin haa tiiysu. Tiiyni keessan laa ilaaha illallah haa ta'u, tika teessan islaamummaan tika isinii haa taatu. Garaagarummaa warra Rabbiin jaalatuutiif warra Rabbiin hin jaalanne Rabbi isin keessan haa mul'isu. Warra odoo ollaa gamaa gamana galtu Rabbiin tokkochoomsite, waytii Rabbiin ambi quba hin qabne Rabbiin beeytu, warra eega rizqii argattellee diiniin gargaarte. Rizqii argatte masgiidaan gargaarte. Ujoolleen teenna ta biyya alaa jirtu, biyya alaa teettee masgiida ol qabde, biyya alaa teettee yataamaa gargaarte, biyya alaa teettee ulamaa hedduu gargaarte. Rabbi isin haa gargaaru. Rabbi isin haa gargaaru. Ta biyya Arabaa jirtu, ta biyya gartee eega saniitti Awurooppaa, Amriikaa jirtu, ta biyya maraa Afriikaa keessa jirtu, warra gartee qabeenni isaa diin gargaare Rabbi isin haa tiysu. Dhibee tana isin hin sodaachisini, najaa isin haa baasu. Nama yoo sodaatellee gartee eega sani sodaan hin jira. Makrii Rabbii amanuun hin ta'u. Walaakin atiif namni biris qixxe isuma bichaa wirdii gootee sodaatumi. Rabbiin sodaadhu. Yoo Rabbiin sodaattee, Rabbiin keenya maal jedha? Waman yattaqillaaha yaj'al lahu makhrajaa wa yarzuquhu min haysu laa yahtasib. Waman yattaqillaaha. Wanni ammoo rakkoo tana jalaa baanuun sodaa Rabbiititti haa deebinu, Rabbiin haa sodaannu. Wanni rakkoo tana jalaa baanuun istigfaara haa deebinu, tawbaa haa deebinu, kanaan rakkoo jalaa baana. Wanni rakkoo tanaa jalaa baanuun tawakkula Rabbitti haa irkannu. Waman yatawakkal alallaahi fahuwa hasbu. Alaysa Allaahu bikaafin abdahu. Rabbiin keenna akkana jedha. Sila gartee Rabbiin hin taane, gayaan taane, zannii teenna wokaan niyyaa keenna Rabbirra haa kaayannu. Rabbiin hadiisal qudsitti akki jedhu, ana inda zanni abdii bii jedha. Ani akka gabrichi kiyya na se'ee jira, na haa seeyu jedha. Rabbi na tiysa jedhi, Rabbi na baasa jedhi, rakkoo tana nagaya na baasa Rabbi jedhi jechuu kana qofaami, dalagaan wajji, ibaadaan wajji, kadhaan wajji, rakkataa gargaaruu wajji, beelayaa gargaaruu wajji, nama usraa ofii urga dhalate yookaan warra isaa keessa rakkoo Rabbi kaaye rakkoo ganda san keessaa baasuu faa wajji, kanaan rakkoo tana jalaa bahuu yaanna. Rabbi nu haa tiysu, du'aa'ii teenya Rabbi haa awwaatu, barakaa Rabbi nu haa godhu. Ummata keenya harka ol isin harka Rabbiin jala qabanne, Rabbi isin haa tiysu, Rabbi isin haa tiysu. Gaafa nu diin Muhammadiif harka isin jala qabanne, harka keenya rakkoorraa baaftani. Gaafa masgiidaaf isin gaafanne, gaafa madarasaa isin gaafanne, ummanni keenya rakkoo baase masgiida. Rakkoo tana isinirran fidin Rabbiin kiyya. Rakkoo namni isiniin hawwu tana isinirran fidin. Ka baadiyyaa keessa jiru, ka magaalaa keessa jiru, ummata keenya bakka ati jirtutti Rabbi rakkoo sirran fidin. Laa ilaaha illallah wajji rakkatte, masgiida ijaara wajji rakkatte, jaalala diin Muhammadiin rakkatte, islaamummaa tee wajji rakkatte, har'a dhibee tanaan sin rakkisin. Dhibee warri Rabbiin wallaale rakkateen tana, dhibee warri Rabbiin buluu dide rakkateen tana, dhibee zaalimtoonni rakkatteen tana Rabbi isiniin hin rakkisini, Rabbi nuun hin rakkisini, Rabbi nuun hin rakkisini. Yaa Rabbi, waan nu rakkanneef hin beeyta. Abboo, dubbii tokko isin himaa dhagaya. Rakkoon tokko gizee tokko gartee eegasanii akka malee namni gartee rakkoo wayiitiif natti ijaaramee, ajaa'iba Rabbiiti, na barbaachisa warra mootummaa kana na hiisisuuf. Yoo na barbaachisan ani maal jedha? Rabbi, yaa Rabbii kiyya, kunoo jarri kunoo na hidhuuf na soqanii, baddas deemu, gara maraa deemu, nama na jala oofanii na barbaadan, waan an dalagu hin beeyta, waan an gargaaru hin beeyta jedheen Rabbii kiyyaan. Abbo, yaa Rabbii kiyya, ani laa ilaaha illallah akka isiin bakka geettu, akka isiin ol qabamtu, yaa Rabbii ani isii gargaare, yaa Rabbii ani isii gartee isii jaaladha, waan naan jedhan ani reequman qabu. Yaa Rabbii kiyya, ho an laa ilaaha illallah gargaara, yaa Rabbii jara na barbaaddu tana nan argisiisin jee. Nan argisiifne Rabbi. Obbo, ammallee kadhanne. Ati martuu maal jetta? Yaa Rabbi, nu diin kee ijaarra, yaa Rabbii dhibee kana nun argisiisin jedhii Rabbiin kadhu. Ummata keenya bakka jirtutti, ka dhiiraa dubartii, warra kaleessa gartee diinii nuu birmate, ka baadiyyaa teenna keessa qubatu, ka biyya mara keessa qubatu, ijoollee Emirikaa qubattu, ijoollee Awurooppaa qubattu, ijoollee biyya Arabaa qubattu, warra harki kee diinii biraa qooda qabu, qooda warra dhibee kana keessa Rabbi nun galchini. Rabbi nu maraa haa tiisu, isinillee Rabbi haa tiisu, nu maraa Rabbi haa tiisu. Isin jaalannaa ummata keenya, toltuu isinii hawwina ijoollee keenya. Rabbiin isinii kajeelle rahmatanyaa kana Rabbii gartee gabroota ufiin ganne gartee eegasanii wanni ati kalee Rabbi biraa qabdu sun har'a gartee rakkoo Rabbi si haa baasu. Aakiraallee isiin ba'uu hedda, isiin ibiddarra dabruu hedda. Hattaa namni Rabbii waa kenne guyyaa qiyaamaatu wayta aduun amba gubdu, Rasuulli keenya maal jedhan? Namni gartee guyyaa qiyaamaa gaaddisa waan kennate dhaabata jedhan, hattaa yufsalallahu beyna annaas, haga Rabbi nama addaan baasu garan baasa. Haga warri azaabaa azaaba deemee ka jannataa jannata galu, bakkuma ooydaa mahshar bakka dhaabatan sanitti gaaddisa taatiif dhuftee jedhan warra Rabbii waa kennate. Ta gartee mahsharitti gaaddisa sii taatu tun girdoo balaa dhufe kana, dhibee kana jalaa, kolooraa jedhan kana jalaa, dhibee tana jalaa girdoo isinii haa taatu, satrii isinii haa taatu, Rabbi isin haa sattaru. Obboleeyyan tiyya, ilma balaa, nama balaa, nama biyya miidhuuf biyyatti deemu Rabbi nurraa haa qabu. Rabbi nurraa haa qabu tana jedha. Rabbi nurraa haa qabu, akka itti qabu isa beeka. Rabbi nurraa haa qabu. Nama nagaya biyyaan hawwine Rabbi nurraa haa qabu. Nama nagaya gartee eega saniiti diqqaa guddaan hawwine, nama ulamaa'aa nagayaan hawwine, nama manguddootaa nagayaan hawwine, nama qeerroo nagayaan hawwine, nama daldalataa nagayaan hawwine, nama nagaya biyyaan qabne Rabbi nurraa haa qabu. Rabbi nu haa tiisu. Biyya teenya Rabbi haa tiisu. Diqqaa guddaa keenya Rabbi haa tiisu. Rabbiin gartee ummata keenya bakka jirutti Rabbiin gartee eega sanii nagaya nu haa baasu. Ummata ibiddi itti qabate kana miidhama mara isaa Rabbi nagaya haa baasun jedha. Inshaa Allah Rabbi keyrii nu haa waffaqu, barakaa nu haa godhu, Rabbi nu haa tiisu. Gartee eega sanii yoo gizeen jiraatte walit deebina. Subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun, wasalaamun alal mursaliin, walhamdulillaahi rabbil aalamiin, wa sallallahu alaa nabiyyinaa Muhammad wa alaa aalihi wa sahbihi wa sallama tasliiman kasiiraa.